السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والشمار كفوني انديناتشو سلام ناتشو አላችሁ አለን እንግዲህ የፈራ ነው አልቀራም። ብሩኬ ይቅርታ እየጠየቀ ነው። ሃይሜ ደግሞ እምቢ ይቅርታም አይተቀበልም እንትን ምን እንተው አልፈልግም ያለች ነው። ፈረንኩ ፍቅራችሁን እንደዚህ ነው በቃ እንዳያችሁ። ወላሂ ከባድ ነው ብቻ ወላሂ እንደዚህ ፈረንክ ብታደርጉ ጥሩ ነው። ወላሂ ላዚም እሱ አንተም ብሩኬም ሃይሜም እንደዚህ ከባድ ፈረንክ ወላሂ ፍቅራችሁን ይቀንሳል። እውነት መጥፎ ነው። እንግዲህ ምን ይደረጋል? ሁልጊዜ ጭቅጭቅ ያስጠላል። akkuma argitani gama Haimeenii prankiisa kaleessa inni dubartii manatti waamee algaa irratti waliin jiru barankii sanaatiin kan qabde akkamiin barankii ishee wajjiniin goota intala sana suufii sana durallee wal lolanii eddee wal ajjeesuu ga'an irratti kan sababni isaa sababa barankii durallee akka torbe tokko akka fiqirii isaa fakkaattee Burukee wajjiniin barankii irratti hojjeta isaanii gisee sanas barankiidhaan isaan hojjetanii isa sanaan hin qabde wallahi yeroo sanatti lola guddaa ta'ee eddee Burukee fi isheen addaan baanitti haadhatu walitti araarsee musheetu walitti araarsee jechuudha. Ammallee isheefanii kanaan dura lola guddaa irra turre ammas lammaffaa deebitee akkamiin dhuftee nu jidduu galti isheenii nama biraa yoo barbaade namni biraa hin jiru barankii irratti hojjechuuf ishumarra maalijii dhufte shumtii jette duuba kaameraa maaliin beekaa fuuldura kaameraatti akkasii duuba kaameraatti immoo waan isin hojjettan maaliin beekaa barriyyuu narraa banii jennaan barri narraa banuu diddee erdee narraa bantee immoo hanqaxaxamaa jirta naasuu keessa dabarte. Kanaafiyyuu ani na jibbisiiseera ciqiciqis hin barbaadu na dhiisisi ifatama keessa hin barbaadu na dhiisisi jette amma kaniin dhufeefiyyuu isheen jirti jedheen likkii ishee agarsiisa jedheen dhufe malee hiqirtaa kee wayin ifatama kee barbaachaaf hin dhufne kan isheen jette deebii isaa deebiste jechuudha. Hunkaan isaa wakaanii inqif ያደርጉ በፊት ዛሬ እምቢ አለች። ወላሂ ነይ ሰላም በይኝ ሲላት አልፈልግም አለች። ነይ ቅፈኝ ሲላት እምቢ አለች። ወላሂ ኮቱና ሀመዱ ኮክመ ዱራት ኮት ሰላም ነጀድ ጀናን እንበርባዱ ጀት ወላሂ ዱጉማ ኢሰ ፊደ ደደ ዱራካ እንትኒ ሚት መረምቴ ከቁንጬ ገዲገ ሰንገቱ baay'ee tokko maaliif aartee jirti isheetti fakkaachuu danda'a. Isa fuuldura kaameraa miti dudduuba kaameraa maal akkati hojjette maaliin beekaa jettee inni hin kakaataa parankii irraa nafe waan tokko hin jiru naaf isheen gooddanyaadha malee waa biraa miti jedhee kakataa hin diddee ifatama lammaffaa parankii akka kana hin hojjedhu jennaan du'een argama jette ifatamas gochuufi diddee wallahi maalifi parankiin akka kanaa jaalala qannasa akkuma kaleessallee viidiyoo kana waraabera wallahi laazim jaalala akka mi'ooftu kana wal shakkii gala jidduu jira shakkii wal shakkii dhufaa jechuudha. Isheen amma ilaa hin shakkite duuba kaameraatti waan ati hojjetteetu maaliin beeka jette akka kana keessatti qannasaa dhufa akka duraa ta'uutu dhufa garaan ofiillee baay'ee tokkotti intinis hin ta'a wallahi garaan qirri yoo jette akkuma duraatti atuma jedhanii jaalalli gadi bu'aa yoo dhufe ufumaa citaa jechuudha wallahi suma dhugaati. Kanaafiyyuu inni amma Burukeeni ani waa tokko hin hojjenne warri na arrabsitaniis viidiyoo argaan jirtan ta'e hin beeku garuu waan isin haasoftanis waan isin jettanis viidiyoo sanatti isinitti hin argamne moo maaliif waan tokko yoon ani hojjedhu waan tokko yoon ani godhu hansinna irratti duultanii hansinna arrabsitanii jedhee jira. Garuu ani hin beeku jedhe viidiyoo sanatti isinitti hin argamne ta'e hin beeku yeroo hunda kana waan tokko hin godhu waan hin taane
naan jettu waan hin taane jettanii na arrabsitu jedhee himatee jira. Warri immoo sinii galee na raddaatanis jirtu galatooma. Warri immoo anaaf haimee yeroo hunda kana gargar nu baasuuf yeroo hunda halkaniif guyyaa hirriba dhabdanis jirtu. Maal akka ta'e naaf hin galle jedhee jira. Maaliifi kunillee jechi amma isheen an aarse pirankii miti kan aarsee hameetiin ishee aarsee jiru intala sana gizee dura torbee tokko muluu pirankii hojjetanii beekte akka jaalallee isaati baqa inni sobeeti malee nama biraa jaallatee jira akka kanatti yala pirankiis akka kanatti ani inni hojjete inni garuu ishee fatanuufi jedhe fatanaa sana yoo darbiteef boru nama akkamiiti fatanaa kana hin darbitu moo hin darbitu jedheen kana godhee jedhe gizee sanallee. Intala sana gizee sana qirti jettee jirti lammaffaa ammas yoo deebitee isheen dhuftee jidduu isaanii galtuu amma kanatu ishee aarsa ishee. Kanatu iyyuu namni biraan jiru ishumti maalijii dhuftee maaluma jii dhuftee algaa kee miti manuma sana iyyuu seentii jettee kan isheen jette maal goonee maal hojjennee pirankii akkuma namaaf jiru malee maal hojjennee maal goonee jirra pirankiidha akkumatti si gootu si godhee. Ati gizee meeqaa annati narratti hojjette yeroo meeqaa ana akka kee kana ta'eera siinii yoo ati gootu homaa rakkina hin qabuudha aadiidha yoo ati hojjettu homaa rakkina hin qabu gizeen ani hojjedhu immoo maaliif akkas si gubee maaliif akkas si aarsa yeroo hunda kana yoo ofii kee hojjettu homaa rakkina hin qabu yoon ani hojjedhu immoo pirankii maaliif akka kana aarte kana bichaa naa deebisii jedhee dhaabattee dhaggeeffachuu fi hin dandeenye. Carraa ifatamaallee gochuuf hin dandeenye biraa baatee kuttee jechuudha wallaahi qabee deebisee dhaabadhu na wajjin haasa'e jennaan inni dhaabadhu jette na dhiisi bicha kanumaan barbaada ani akka na dhiiste na biraa haftuus barbaada akka barbaadde ishee wajjin jette biraa kutte garuu qallaalimatti jaalalama kanaa fatanaa keessa ba'anii gizee cinqitiyyuu gizee waan meeqaayyuu keessa darbanii waan xiqqoo tokkotti gizee akkasii addaan baana jedhanii baay'ee tokkoon ulfaata dhugaa rabbi hankana caaluyyuu keessa ba'anii turan hankana caaluyyuu wallaahi hankana caalu fatanaa kana caaluyyuu keessa ba'anii turan lamaan isaaniiyyuu yeroo isheen qalabatii oskaatiin hidhattellee burukeen wallaahi aarsaa guddaa kaffaleera burukeen akka ishee kanayyuu miti isheen koo waan xiqqoo daftee aartii haimeen wallaahi burukeen immoo garaa bal'inaa qaba akka ishee kana miti yeroo hunda kana isayyuu irra darbeet araaramee fi inni jechuudha. Otoo safaana jirtuu nama biraa yoo isheen qalabatee harkatti keewwattu iyyuu jechuudha. Kana biraan immoo gizee baay'ee oskitee isa iddee waamamtetti gizeen deemtullee inni irra darbee kan hundaa gadi gatee kasaaraa meeqa galee aarii isheetiin Dubaayii dhufee ani biyyattiin deebi'u asitti jireenya koo godhadhe jedhee kasaaraa galee deebee haatillee araarsitee obbolaanillee namnillee hatta warri isaan hordofullee komotaan torach warri tsifeesi barreessan jala galanii yeroo hunda kana bakka isaan jiran tuktukii faa liibii galanii akka isaan tokko ta'u godhanii jechuudha wallaahi namni biyya ormaa keessa jiru ijoolleen hundumtu sa'aatii sanatti akka isaan tokko ta'anii kadhaa meeqaatiin jechuudha. Kasaara galee sababa isheetti deebee waan hunda birrii asitti baaseeru kasaara galeetiyyuu deebee Finfinneetti galee jireenya isaa walumaan achitti godhanna jireenya keenya akkuma sila asitti waan gidii wayii banuu fe'atee waan inni hojjechuuf ka'eeru hin beeku kanaaf dhiisee jechuudha. Jaalala ishee fi ammas immoo haatillee deemtu ishee dhiisteetu isheen akkas boossuu jedhee. Amma isheen immoo pirankii maaliif hojjette suufii wajjiniin jettee na dhiisii amma jechuutti geessee jechuudha. Na dhiisuun kun immoo dhiirri gaafachiitii jedhee dubbatee akka dubartii miti gaafa kutatee jechuudha. Gisee sana immoo kana caalaa wal miidhamuu dhufa kana caalaa laphee cabuutu dhufa. Kanaafuu qallaalimatti waan cinqitii fatanaa waan baay'ee keessa baatanii dhuftanii gisee har'a na dhiisii. Ati jireenya mataa kee jiraadhu anis jireenya mataa koo jiraadha gisee jedhamu hin ulfaata wallaahi laazim otoo amma ka'ee buruu keenya wallaahi laazim dubartiin tokko bira dhaabatte amma lammaffaa fiiddee dhufte amma wallaahi fiiddee dhufte amma na dhiisii sin barbaadu jettee fiiddu sana aarte amma toon dubartii tokko fide immoo ani garaatiin afaaniin hin jedhe malee garaatiin hin jedheere jechuutu dhufa booda wallaahi amma miira aariitiin akkas jette wallaahi dhiirri immoo akka dubartii miti wallaahi laazim gaafa achi ka'ee obsee ifatama gaafatee gisee dhabu akka dubartii kanaa miti kaanaan jechuudha. Kanaafiyyuu
haimee otoo akkuma duraa qulfii koo dabarsee namaan laadhu jette sanatti akkasuma ammallee qulfii kee dabarsitee namaa hin kenni. Qabadhu homaa miti dhiifatni homaa rakkina hin qabu. Lammaffaan dabaliin malee parankii gizee tokkootiin wanti ani isin barbaadu na dhiisi jechuuf jettuu hin qabdu. Akkuma ati goote godhee ati 3 moo 4 buttaa jiraatanitti irratti hojjette jechuudha barankii. Inni kana hundarra obsee masii gaafa macarrashaa tokko aaree bulee ganamasaa iifata masii godhe. Ati immoo hambiraa dubartii hambiraan jirtu ishee akkamiin fidda jettee tegaatii rakkinni kee ishee ani rakkinni koo ishee wajjiniin jette isheen illee dhugaa rabbii suusii sana wajjiniin rakkinni koo jettee yeroo hunda anaaf isheen dhimma cimaa wal biraa qabna ta'eef otoo har'a jiraatte ishee xafaxafa jette. Dhugumadha wallaahi algaraa jette algaarratti moo jette isumaayyuu jette dhuftee algaarra taa'uu moo jette. Rabbi hinaaffaa wallaahi har'allee tumuuf kaate tuma dhiifatama sanni gaafatu kanayyuu tumuuf kaate natti siqiin jettee akkuma qeerransaa baqatti burukee nama abdisiina seete moo jedha miskiina wallaahi ani burukee suma duriiti bareessuma na beettu jedhaani wallaahi laazim maaliif akka kanaati otoo wal jaallatanii otoo si malee namni waliin jiru otoo waliin jedhanii gaafa waan tokko immoo argamu natti siqiin ija kee arguun barbaadu na harkaan nan qabiin akkas faati jedhama kana aga shiggirii nama shiggir ነው እንግዲህ ምን ይደረጋል kanaafiyyuu lamaan keessanuu parankii akka kanaa otoo hojjechuu dhiistanii qillaalii mashee waanuma nama jibbisiisne waan nama kofashii tokko otoo hojjettan bareedaadha. Jedhee yaada burkeen illee lammaffaa waan akkasii hin hojjedhu jedheera haimee sumatu amma qabeenya gadhiisii dhiifatama hin godhu ani sin barbaadu maali jetta otoonni namni tokko fiigee si jalaa hin qabatiin akkuma duraa jettee aadatte sana ishee dubbatte sana irraanfatine qabadhu sitti hime hin argattu akka burukeen argattu kan fe'e yoo dhufe wallaahi burukeen ikkoo dubartii yoo bira ga'e boquusaa gadi cabsa akka namaallee kanaan haasa'e hin beeku barankiirraa kan na fedhu gaa rabbii burukeetii dubartii bira dhaabatee burukeetii gooddanyaa qabu burukeetii hiriyyaa qabu takka jira hin jiru takkittiin as baatee hin beektu wallaahi burukeen nama adaba qabu burukeen namallee noorii beeku safuullee beekudha burukeen takka eddeessima wajjiniin yoo lolte soo maal jettes barankiima kanarraa kan hafee gooddanyaa qabaatee hiriyyaa qabaatee takkaan argine ani burukeen inni kaan otoo haadha manaa qabuuti duubaan meeqa irratti haasofsiisaa oodaa otoo asiiniitii jaartii isaa haadha manaa isaa wajjiniin jiru asiitii waa biraa haasaa namni akkasiyyuu jira jechuudha gooddanyatumti isa waliin jirtan kana of eegeeti of kabajee jiraataa jiran kanaafiyyuu qabadhu gaabbitaa arrabitti sheema gad darbatte kana barbaadu maali jette kana borumo boossee na araarsaa maal akkuma kanaan dura yaadatta gizee boo'icha meeqaatiin araaramte jechuudha. Ammas immoo akka kanan taaneef otoo dhiistee bareedaadha. Otoo hafee waan hundiyyuu bareedaadha. Dubbiin akka aariin ta'u akka aarte dubbattu kanan hin ta'u. Otoo dhiisame bareedaadha. Ittiin deebuu jedheera hin kakatee kanarra maal amanta abbaan isaa hin kakatee eddee kakateeti dhiisuu qabda yaa haimee. Otoo dhiistee bareedaadha. Girrigirriin hin fayyadu. Girrigirri maafi faayida? Girrigirri dhiisa amma girrigirri dhiisa amma girrigirri keessan dadhabne dhugaa rabbii nu jibbisiise girrigirri gizee hunda girrigirri keessan hin qabbanaa yoo kan keessanii jedheen. Maali boo torbee tokko yoo nagaa jiraattan yoo torbee tokko qeerransa taatanii dhuftu torbee tokko yoo haasoftanii kolfitanii gammachuutiin torbee tokko moo akka tokko taatanii dhuftu amma nu salachitwanye የኛም ራሱ እናንተ ብቻ አይደለም እኮ ግርግር ኧረ ተው ባካችሁ ተው ረቢ ነጋስን ጅዱ ታቡሱ ኢንሻአላህ